Addunyaa tanarratti kennaa guddaan sakandii amma keessa jirru tana. Sakandiin amma keessa jirru tun yoo takka dabarte dabarte bas. Abbaan fedhe deebisuu hin danda'u. Oduu hin taane osoo dhaggeeffattu, viidiyoo faayidaa siif hin qabne osoo daawwattuu daqiiqaa 10 yoo dabarsite, umrii tee qaalii laman deebine tanarraa daqiiqaa 10 dabarsitee bilaashitti kennitee beeki. Akkamitti umrii qaalii tanarraa murtee bilaashitti gatta, obboleesso? Namoonni gurguddaan arra nuti akka isaanii ta'uuf hawwinu kun hundi isaanii yeroo isaanii of eeggannoodhaan waan isaan barbaachisu qofa irratti dabarsanii bar. Ati dubbiftus dhiiftus yeroon deemuun isaa hafan qabu. Yoo dalaydes yoo harka marattee teesses waggaan kun dabruun isaa hin hafu. Ati barattus wallaalummaa teetiin teessus daqiiqaan lakkaa'uu hin dhaabu. Gaafa ati rafte yeroonis si waliin raftin sehin. Inumaatuu teessee dhiisiti fiigdetuu yeroo dhaqqabuun hedduu ulfaatti. Waan dandeessu hunda godhi, waan dadhabde ammoo isa danda'utti ol dabarsi.